Jireenyi lafarraa baay'iseet ulfaata. Isa keessa darbuuf hunduu finyoo baata. Akka waan kuma jiraatuutti waliif kiyyoo xaxa. Akka waan kuma jiraatuutti waliif kiyyoo xaxa. Tokkoof in arjoomeetu tokkotti waakkata. Jiruun biyya lafaa eenyuuf nagaa laata? Tokkoof guutuu ta'ee tokkotti irrata. Jiruun biyya lafaa eenyuuf nagaa laata? Inni tokkoon dhuga. Inni tokkoon nyaata. Inni tokko imimmaan xuruursaa ofirra gad taa'ee wayyaa gaddaa uffatee gaaffii kan dhabetu baay'eedhuma baay'ate. Gaaffii kan dhabetu baay'eedhuma baay'ate. Gaaffii kan dhabetu baay'eedhuma baay'ate. Maalidhaa barichi? Wayi bara kana. Barra dhugaan bade. Bara qajeelummaan iddoodhaa wal hare. Dhugaa moo nama dhugaa dubbatutu badee anaaf naa galuu dide. Dhugaan bade yoo jenne baay'ee isaa ulfaata. Kanaaf maalaa jennu deebiin isaan ulfaata. Nama dhibee jechuuf namnoo baay'ee jira. Kanaaf maalaa jennu deebiin isaa eessa jira? Tokko barcuma dhugaa awwaaleetu sobaan teessoo dhaala. Inni dhugaa qabu ofirra gad taa'eetu imimmaan calala. Yaa jiruu biyya lafaa! Yaa jiruu biyya lafaa! Maaliif nama dararaa? Yaa jiruu biyya lafaa! Maaliif nama dararaa? Hammam hanga jiraannuuf nuti wal dadhabnaa? Silaa umuriin keenya baay'ee jiraachuuttis baay'iseet ulfaata. Otoo itti yaannee, otoo waliif yaannee waliif nagaa laata. Lakkiin gowwoomiini. Lakkiin gowwoomiini. Atis yaa obboleessaa, atis yaa obboleettii. Obboleessa gattee, obboleessa gatteef obboleettii gattee ofirra galagalii mee takkaa ilaali. Dhugaa isa badeef mee takkaa madaali. Lafee isa cabee dhiiga dhangala'ee meeqa dhugaa dhabee ofirra gad taa'e. Yaa jiruu biyya lafaa! Yaa jiruu biyya lafaa! Kan kee kanan na dhibe akka waan waggaa miliyoona meeqa jiraattu maaliif dhalootatti dhibee kalee taate? Inni tokko otuma beela'uu, otuma hojjetuu, otuma asiif achi kaatuu dhumni kan isaa silaa jireenya hin taatu deebitee biyyoo taati. Inni tokko otuma utaaluu, otuma burraaquu, otoo homti itti hin badiin, otoo dhugaa dhoksuu, teessoo ulfinaa qabatee, otoo ilmoo haadha hiyyeessaa cabsu akka barbaadetti jiraatee akka waan borru mootummaa waaqayyoo dhaalu yookaan immoo akka waan biyyi lafaa kun mootummaa waaqayyoo taatutti of madaalee kiyyoo meeqa kaa'a. Isaan keessaa ati eenyu laata? Ani eenyu laata? Dhugaadhaaf jiraannee. Garaa isa kan namaa miti, isa kan waaqayyoo maaliif hin gammachiisne? Silaa namni gatii nurraa hin qabu, kan gatii nurraa qabu waaqadha. Kanaaf maaliif soba dubbannee akka waan waggaa kuma meeqa jiraannu maaliif kiyyoo walii baanne? Mee koottaa lakki walaa jajjabeeffannu dhugaa isa badis koottaa olaa dhaabnu. Barri sobaa sun darbee utoo dhugaan dhaabbate attam jaallataa garaan koo isa kana dheebote. Imimmaan haadha hiyyeessaatu utoo cobuu utoo gadduu marmaan ishee hidhattee ilmoo ishee guddisuuf Dhumni biyyoo taate. Meeqa jira? Haati hiyyeessaa ofirra gatteessee takkaa ol ka'aa takkaa gadi taa'aa mimmaan xurursaa dhala guddifattee hiyyummaa keessattis dhala ishee abdattee otoo itti hin gammadiin nama meeqatu dhumni biyyoo taate. Kaan dirribii uffata inni kaan tokko dhabee, kaan dirribii kaawwata inni kaan tokko dhabee. Ani kanan jedhu wayitu na dhibe. Silaa dirribii uffanneef lamoo hin taanu, dirribii kaawwanneef nama meeqan taanu. Maaliif isa dhabeef tokko maaf hin laannu? Maaliif isa dhabeef tokko maaf hin laannu? Baay'ee na dhukkube. Gaafa teesseetti yaaddu siin akkam laata? Maalitu si dhibee? Mee kottaa daandii qajeelummaa qabannee isa borii yaadna. Isa borii yaaduuf hiyyeessa gargaarra. Isa borii yaaduuf dhugaa bade barbaanna. Isa borii yaaduuf jireenya lafarraa miti. Isa waaqarraa yaaduuf meeqan keenyatu tattaaffii guddaa keessa jira. Mee kottaa of amansiisneetu dhugaadhaaf jiraanna. Mee kottaa gonfoo qajeelotaa argachuuf keessa keenyaan yaadna. Isa kana gochuuf hiyyeessa ilaallee bira darbuu miti. Isa jaamaa fi isa guddaa, isa xiqqaa fi isa wallaalaa, isa beekaaf isa wallaalaa biraa dhaabbannu. Hunduu guutuu miti. Hir'uu baay'ee jira. Isuma keessattis galaa otoo kaawwanne attam namatti tola. Kanumaan xumura. Waan na wajjin turtaniif guddaa galatoomaa. Dogoggorri yoo jiraate na gorfadhaa. Isiniifan gorfama. Ani as tuutuu beeti. Nagaa sanan dagadhe miti. Nagaan Waaqayyoo bakka isin jirtanitti isiniif haa baay'atu. Baay'een isin jaalladha. Jaalalli kiyya kan dangaa qabutu hin taane baay'ee jaalala dhugaati. Shaaloom.